Oromoon israqa seenaanis ni dubbata. Alaabaan Oromoo kulleellee mul'ata. Addunyaa marirraat qabsoon kan mirmirsu siqoof walaabummaa Oromiyaa kan faarsu. Aba walaabummaa tamanuu abaawo hire murteeffannaa Oromoof kan falmu. Jalliseen sharafnee itti cichee kaayoo abaa'u adda bilisummaa uummata Oromoo abaa'u rakkoof haala hamaa sodaan jilbeeffanne dhiibbaa alaaf keessaaf yoomuu akka laanne.